Takka turtanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaa gaarii nagaa addisu. Jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Aboo beeyta yeroo hedduu viidiyoo fi waan gara garaa waan asirra deemu tokko laalaa turre. Baay'ee sillee jaalanna bakka guddaallee sii qabna akkuma sana ammootu sillee hordofaa turre bakka haasawa keellee viidiyoo ati waraabdellee warra obsaan dhageeffatuu fi ka ammoo osoo addaan hin baafatin deemullee maraa caqasaatuma turre alhamdulillaahi waallee hin jenne rabbiillee walitti hin buune cal'ifneetuma addaan baafna jennee eegaa turre amma addaan nuu baatee jirti. Baga rabbi si gammachiise rabbi sabaata si haa kennu wanni siin jennu wanni biroo hin jiru. Awwalaayyuu laaltee ka waan jiru mara hubatteeti waan ta'eef kana nama beekaa akkanaa wanni guddaa wanni godhan hin jiru waan taateef inshaallah jabaadhu barnoota itti fufi. Keessattuu amrii diinii kana ulamaa'ii gurguddaa nama waan kana hubannoo qabu jala yeroo hedduu kunoo ni jirta waan ta'eef rakkoo hin qabu. Tolchiitii hubadhu akkasitti laali siin jechuun dhaamsa kiyya. Turtii gaarii jiraadhu bakka namoonni kuun illee haa salaammatanii garuu ammoo rabbiif jecha si jaalanna akka malee si jaalanna rabbiif jecha si jaalanna an amma ati nan beektu an sin beeku wal hin agarre jaan social media irratti wal beeknu malee qaamaan wal hin beeknu garuu ammoo san wajjiinu rabbiif jecha akka malee si jaalanna wanni si jaalannu wanni walitti nu qabe kalimaa toohidaati lubbuu tiyya sii kennaa nama Lubbuu tiyya siif kenna. Wanni an ammoo siif kennuuf waan jaalala ukuwwummaa diinii walitti qabnuufi. Akka shar'ii keennatti amantaa irra wanni obbolummaa namaa kennu hin jiru ka waliin dhalanne caala san jaalanna waan taateef jabaadhu siin jedha inshaa Allah. Taani ammoo suuta suutaan wal argina yoo Rabbi fedhe qaamallee wal argina. Turtii gaarii ayyee namoota baay'eetu jira waan ta'eef. Thank you. Galatoomaa. Egaa Oromoon gaafa mammaaku akkas jedhee mammaaka. Ulfaa fi dhugaan suuta mul'atti jedha. Dhiifama nan dhufaa qo'aa. Dhiifama. Innaasa kanaaf dhugaa dubbachuuf taanaanii yeroo tokko tokko namoota baay'ee wajjin walitti dhufta. Namni hin baranne si mudataa, namni barate si mudataa, gowwaan si mudataa, bilxiin si mudataa. Waa meeqaa wajjin kan walitti dhufaa ooltu. Kana keessatti garuu namoota wajjin gaafa deddeebitanii ogummaadhaan illee taanaan, tooftaadhaan illee taanaan yookaan beekumsa caaluu yookaan obsa caaluudhaanii nama sana wanti jechuun dirqamadha. Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin wanti nagaa ofii jireenya ofii caale immoo hin jiru. Kanaaf homaa miti jechuu barbaadeen walumaa gala. Edaachuun de. Yesuus. Allo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. እኔ ጋር ታድራለህ? እኔ ጋር ታድራለህ? ወላሂ ወላሂ ያላለኝ። እሺ በቃ ቃጮ ቃጮ። Ayyee Next. asarra jira. Hundi keessan iyyuu nagaadha miti jirtu? በቃ እዚህ ይተኛ፣ አታስጨንቅ። አይ አልሐምዱሊላህ አርተም። ታጥበሃል? ንጹህ ነው። Alhamdulillah rabbil alamin. ኧረ እና ተኛ እዚሁ። እሺ ልብስን ቀይር። አይ እሺ ajaa'ibaatti fayyaa qabdin isin hunduu። አይ የማታ Jira ልብሱን wallahi. ቀይራ። Gaarii jirra እሺ wallahi. ቀይር። Jirtu? Addis. ወይ አባኮ። Salaamu alaikum. ዋሌኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ኮፒ ሊንኪ ማን ጎተኑ manni keenya. Ayyee baga jiraatte habiibii kiyya akkamatti nagaadha miti? Naan jira Maasha galata Allah. Rabbii. Inuma jiraatama. Ishoo. Akkasii bar. Hin jiraatama. Irraa hafama. Irraa hafama. Yeroo tokko Mee akka tokko na yaadadha beektaa qees Dirribaadhama namicha biyya keenyaa tokkotu yeroo faarfannaa nu faarfachiisu. Seexanni duruu diina keenya ammayyuu qoree waldaa keenya jedhee faarfata. Jaarsolii waldaa wal lola beektaa gaafa filannoo waldaa dhiyaatu. Inni kaan birrii fixee wal lola. Inni kaan immoo silxaanan gadhiisuu irratti wal lola. Qees Dirribaan gaafa waldaanii waggaa lama lamaan mitiiree kan filannoon jaarsolii waldaa. Jala bultii faarfate jechuudha. Achi Jala seexanni bultii. duruu diina keenya ammayyuu qoree waldaa keenya jedhee bara. Na kana copy linkii godhaa. Hey guys, Kwaame dhiifamaa wajjini namoonni moniitera koo qabaatanii jiran hafuura qabu waan ta'eef dhaqeen isaaniin moniitera mukkoo wantii korraa kaasaa qaa jinniin isaanitti galee jira waan ta'eef dhaqeen irraa Addo fudhadhaa Kwaame. Sheek Tamaam fagashime Sheek Tamaam as jala jiru Sheek Tamaam Abdallaa Rakkoo mana kootu hin taane rakkoo moniiteroota kooti waan ta'eef dhaqeen isa irraa kaafadhaa naa obsaa. Kan manni koo akka dadhabu godhu tokko isaan waan ta'eef dhaqeen irraa kaafadhaa qo'aa. Bakka kanu kana booda nagaadha. Mee nagaadha jedhaame. Nagaa. Eeyyee akkas wallaahi. Sheek Eenyuun Tamaam gash? Sheek Tamaam Abdallaa jedhanii kan jiran baay'ee wallaahi nama guddaa nama jabaa nama diinii kanaaf gatii guddaa baasanii Eessaa nan as dhabe jala kun? jiru. Sheek Tamaam lakkoofsa tokko barreessaa. Lakkoofsa tokko barreessaa sheek. Nan dhabe. Sheek Monitaran Tamaam. sii kennaa gashi ati. Monitaran sii kennaa gashi. Ayyee Maal ante? ayyee. Maal ante qorumsuma torban kanaa natti taani warra monitara kootu. Abbaa barbaadan gadi buusuu, abbaa barbaadan ol galchuu. Maal rakkadhe? Yaa namoota ofii qeexxamantu qofaaf filaachuun gaariidha. Kana Moderator kun booda hin qalladamu. Eeyyee. አየር ክልል በዚህ ነው Gashuu wayi nan በዚህ galcha. አር ዩ ሹር እርግጠኛ ነህ? እ? ታጥቢያለህ እግርህን? እስቲ አሳይ። በቃ አሁን ሳትረብሽ ሂድና ተኛ አልጋ ላይ ውጣ እና እዛ ተኛ። ማልጎነ ሬውቱ ማናሽን ijoollee namaa fuunee ሙስጤ Gaama hin gaama. Nashi. Maal ilma godhu gaarabbi gibbiin kireeffadhe galee tokko mucaan isaanii guyyaan argee kaasee narraa adda baheen bulu isheedhe. Bakka akkasi bar daa'imni immoo nama hundatti hin siqtu bari adda baaftee beekti wayii namaa daa'imni bar nama hunda Rabbiin jaalatti. irraa adda bahee yooni yoo manatti hin galle nyaata nyaatu abbee takka turtee haati yoo akka mala natti hin geddaran hin sodaataa jiran. Ajandaan biraa dhufa immoo. Kanaafuu siin jedheen mana kireeffatee achitti galee haadha manaa namaa fuudhe akkanaan hin jenne hin sodaachaa jira. Dubbii jabeessu. Addoo na galchi jette erga silaa masiin. Masii anumatu si gashee. Maa lillallabatta moo mee afuruma Thank you, tanaffasime Muste. tanaffasime. Thank you, Muste Duga. Thank you, በጣም thank you, respect. Mee Muste. Ii Muste oo nagalche yaaddoon na didee dhugaa kabajame abbo. Jaalaluma maal kee maal durii si keessa jira si keessa hin baane. La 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 maali inni hunda keenya gad facaasuu danda'a bari abbaa manaa addoodha. Dhugaa addoon duraan jechuudha. Gizee amantaa kiristaanaa keessa jiru dhugaa dubbachuu qallaalii na galchu. Amma garuu na galchuu dideera. Maali addoo koo maal si godhe? Nagaan daganne garuu nagaan isiniif haa ta'u hunduma keessaniif. Yaa Rabbii leenca tokkoon sii kennaati. Leenca tokkoon sii kennaati. Hunda. Sagaleen si bira jira natti fakkaata. Leenca tokkoon sii kennaati Ingiliffaan marranuu deebi'u. Hayi irraan deebi'amtu gaayoo. Otoma dammoo otoma mi'aawu dhiisu. Nagaa jirtuu nagaan daganne. Copy link godhaa. Copy link godhaa. Jirra galata. Alhamdulillah rabbil alamin. Fayyaa keessanii addoo namni as jala jirtan irras jalas kan jirtan hundi keessan baga nagaa taatan. Akkas akkas. Baga nagaa taatanii galatoomii mustee dhugaa dubbachuuf situ wallaa bute. Maalirra jirtu? La umarra yoo jirru an reefuun seenee hin lallabattaa? Akka.